amma ammo kesumma kenya lammata akuma saganta kenya rattis egalle torban kun torban gobenitti sirbamu finfinne keset oromeya bakkadaddatti goben yerotti sirbamu akasumas gobe bakkadaddatti iyole jedu ayana baye karadirati kanjiru gobe fi yoleda kara yole durbati nimmo shinoye tu kabajamajira kanaf baga ayana gobe baga ayana shinoye gesanjecha warra duratti yero saganta kenya bannu gobedan nuuf senan kessa shubbisa sirnesa gara kanatti afeerudan turti bareda walintasifna hanga tumlo kupi kenya walintura ifam etemi kanan qarshigal chindandama eye Bankin cufamee dhiifatee ibsaan badee jiraatee sichi yaaddoon hin ta'u. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnaati. Baay'ee gaariidha. Faayila kana teeleebiriidhaan naaf kenni. Dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasaa suuraa, viidiyoo fi faayila wal ergaa. Maallaqa shaamuudhaan qodaa. Ammuma teeleebir Super Appii Play Store yookaan App Store irraa buusaatii fayyadama. Teeleebir Itiyoo Telekoom. Shubbisaa. Sirneessaa tarraamu baga nagaan dhufte. Baga nagaan. Cheers. Akkas kunu. Egaa shubbisaa yeroo jalqabaatiif affeerre waltajjiin keenya baay'ee shubbisaa fi waan baay'ee siin mijanneef dhiifama si gaafanna kana caalaa shubbisa akkati nutti agarsiistu abdii qabna. Shubbistoota baay'inaan affeerree hin beeknu ati kan jalqabaati baga nagaan dhufte gammadaa shoo irratti. Gammachuu guddaan nuti dhagahamaa waggaa meeqa shubbisee laata sirneessaan maaliif affeertanii yoo nuun jedhanii ijoolleedha waan ta'ee fi maali warra ijoollee kana maaf affeertanii yoo nuun jedhan maal jettati. Ulfaadhotis sagantaa kanarratti na waamuu keetii na affeeruu keetii fi galatoomi sirneessaanii waggaa 19 shubbiseera. Waggaa 19 shubbiseera. Daa'imni amma na ga'u waggaa 19. Qoy waggaa 19 yoo shubbiste xiqqoo kaalkuleeti yoo goone amma rakkoo keessa galta. Waggaa 19 ittiin jalqabne jechuudha ati shubbisuuf moo akka. Daa'imman waan jalqabne ogummaa kana. Xuuxxoo gannaan immoo shubbisuu jalqabde. Garuu sanatti jalla akkasi. Egaa ati yeroo jalqabaatii fi shubbisuu caalaayyuu wallisaa ture. Ijoollummaa isaatti naan jedhan hiriyoonni kee wallisaa turtee akkamitti gara shubbisaatti dhufte garuu wallisummaa dhuma sii wayyu ture. Dhugaadha wallisummaa irraan ture wallisaa hoo jennu baadiyyaatti namni sagalee baasu inni kaan yoo ragadu wallisaa dhuma jedhama. Sirba baastati. Sirba baasa. Shubbisa waan jedhamu kana dhuma gara ogummaa kanaatti dhufe malee biyyatti shubbisaa jedhameetu hin beekamu. Sirba. Jechuun namni hundumtuu nama shubbisaas mitiilee biyya keessa. Waan ta'eef ebeluun sirba jaalata mormaan danda'a jedhama malee weellisaadha jedhame akkas adda bahee hin beekamu. Ani garuu jalqabamayyuu sirba ofii kootii hin baasa ture malee shubbisa kana baay'ee miti. Achii gara baandii horambootti heeruudhaan. Namni akkasiin sirba jaalata jedhame. Mucaan booteeti. Mucaan boote. Dhalataa Shawaalixaa Aanaa Dirree Cinneeti. Garan bootti dhufee horanboo qacarame achi gara shubbisaatti na ramadan. Horanboo baay'ee beekamaa ture yeroo isaa. Baay'ee beekamaa ture. Baandii cimaadha. Nigaa weelluudhumaan dhufeettan beeka. Sagaleedhumaan baasuudhumaan dhufeen beeka. Wallisuudhuma dhufteeti. Gaafuma biyyaa dhuftu. Hin beeku shubbii kana. Achi namni nu leenjisu nama Wandasan Boggaalaa fi Obbo Diimaa Abarraa nama jedhamu. Obbo Diimaa Abarraa keessummaa keenya. Gammadaa shoos ture. Isaantu mucaan kun ganaadha daa'ima isa waan ta'eefi gara shubbiitti naa fudhadhu jedhee Wandiyyeedha. Wandiyyeen gara sana fudhate. Torbaan sadii fi yookaan akka gara ji'a tokkoo yoo siqu shubbisti kun shubbisa naannoo sanatti shubbifama.
kawara jallu tokko waan takkanatti sirban tokko jira miila kaskaasani sunna alfuudide zii qabamuudide qabamuudinaana ka abbaa kana sanas jire namatti sin dubbanne uffata ko fudhete mumbai giste deemuudhaaf alfuudide maa fina sitira kadeet mundeeme yoon deemu gibbiin eegumsa qaba eessa deemta waan hin qabadhee deemu uffata koon jira waan ta'eef eessa deemta aan dhufan jedhee na qabanii achi nama didhaa baqqalaa jedhamu innis shubbisaa ture amma teknishaana baandii sabbataa yoote waltajii isin hojjeta inni na deebise qabeessi deebise eessa baakee deebise achitti na deebise dasii ogummaa kana barachaa jaalachaan dhufe achi bara 1999 jalqabaarra beeksiftu bahe miidiyaadhaan. Miidiyaadhaan beeksiftu bahee sana booda dhufinee dorgomne shubbisan nan darbe naannoo Oromiyaa jedhamu kan egaa iddan baandii biiftu Oromiyaa bara 1999. Bara 1999 baandii biiftu Oromiyaatti qacaramte. Ture achi waggaa lama. Gara waggaa 19 amma ji'a jalqabaa kana bara haaraa ji'a jalqabaa waggaa 19 qabadha. Baay'ee nama ajaa'iba dhugaa dubbachuudhaaf akka yeroo silaalan baay'ee daa'ima dhugumayyuu daa'imummaa dhumaanii hin eegalii nafne yeroo daa'imummaa sana wallee ittiin walliftee faa namni ittiin baay'ee si jaallatu yookiin naannoo sanatti wallisaa turte yaadatta. Naannoo sanatti gaafa sirbuma yeroo ximqataas ta'u yeroo ayyaanaas ta'u wanti sirbu sirba sana sirbu. Mee tokko keessaa nuun jedhe. Araarsaa Gabbisaa nama jedhatu sirba sana sirbe. Araarsaa Gabbisaa kanuma horambo ture miti. Horambo ture sun sirbi suni yeroo jalqabaatii fi anatti hojjechaa ture achitti. Goro bae dansi eega sirba jedhamu kana. Goro nama. Sirba baay'ee bareedaa ture araarsaan mul'atu madhiyoo kana badee mucaan suni baay'ee wallisaa baay'ee jaallatamaa ture yeroo sana. Egasii gara baandii biiftuu Oromiyaatti dhufte baandii biiftuu Oromiyaa keessattuu akkam turte ijoollee turte gaati yeroo sana akkamittiin tiriit si gochaa turan akkamittiin si arganii warreen hangafoota irraa immoo akkamittiin barte gaadha. Yeroo ambo jirtu waanuma aadaa naannoo sanaa qofaadha kan shubbiftu garuu Oromiyaan immoo balloodha rukuttaa adda addaa qaba aadaa adda addaa qaba akkamittiin wal baruu dandeesse kan hundumaatiin. Yeroon as galu sana dhugaa dubbachuu fi sirba naannoo keenyaa sana malee gara kanan beeku Oromiyaadhuma jedhamu kana amma godina ammamii qabdi yookaan immoo gara shubbitti yoo fiddu shubbisaa adda baasee hin beeku naannoodhuma Shawaa lixaa kanaa fi. Sirba Wallaggaa kanaan xiqqoo yaalaa tures malee asitti simannaa gaariidhaan simatame leenjiftuun kiyya ganna sababaa jedhamti dubartiidha. Shiituun leenjisaa ture sa'aatii 12 jalqabna bari halkan amma sa'aatii 2 walakkaatti ispoortiidha. Dhiqaa walakkaa ciree nyaannee deebina. Ji'a tokkoof wayii leenjii fudhannee gara waltajjiitti baane iddasii Oromiyaa kana. Baay'ee simannaa dhumaan hin bare. Yeroo deemtu bartaan rukuttaawwan Oromiyaa kana keessa jiran yeroo namni naannoo sanaa shubbisu bartamu akkam gootee bartaan. Waan sitti tolu baandiin biiftuu Oromiyaa kan Oromiyaa jechuun dandeessa. Godina hundarraa dhufan. Namoonni weellistoonni isaanii. Shubbisaanis akkasuma iddoo garaagaraatti dhufe. Anamma Shawaa lixaan itti agarsiisu dandeenya agarsiisa. Inni Jimma agarsiisa. Inni Baalee akkas. Waan ta'eef. Wal walirraa barachaa turte jechuudha achitti. Baay'ee salphata waan ta'eef waan gaarii ture. Bara keessan sana agaa dhufteetuma qacaramte Oromiyaa keessa naannofte yookiin nama kunuu si dura beeku muraasarraa waa dhageesseetu gara shubbisummaa kanatti dhufte. Ati immoo dhiyoo kana maaliif karaa ani irra darbee kana ijoolleen na duuba jiran keessa darbu rakkoo ani argee gara shubbisummaa kanatti dhufe maaliif ani hin barsiisu jettee ijoollee 50 ol barsiiftee eebbisiiftee jirta baga milkoofte siin janna jalqaba irratti baay'ee gammachuu guddaan nutti dhagahama. Hangam milkoofteetta hojii keessanatti barattoota kee hangamiif barsiisaa turte milkee akkamii irraa argatte? Anis egaa iddoo ogummaa kana keessa ture
turti bara heddu sidaira ogumma kana moddan bara de ogumma kun dirqam ogumma na maf dalutaf darbu qabuda ati wan bara te tokko ka wan bil te tokko qabatte du darbu son tay na maf yo da barside namnu sun mo wan sarra barat borus dalota tanu barsin sar da bar sawan tay fi ogumma ogamma kana ke sature kan ko mo malifan barsise dalota da bar sa kan jedu yade bulchinsa magala finfinne kota magala lammi qur'ana sagalitti jiota kudanif irode kaba jiota kudan jiota kudanif yero baye shubisto tabar jiu masadije afurun calu mali jiota kudan hunda mali nje saturti jiota kudanega tokko kayon kaba lammatammo sirnisan agamo gumma kana kesature ega ogumma kana kesamna ture maal qabate ta gammo namaf waade su qaba wantin na maade su mo amansi sa mo amansi sa mti mo wan barame mo ka kandurira wan jeda musalan jijiru fan jia ku dan barsise jia ku dan barsise kana ke sette gada dabbi budda ture korma ta budda ture asin karabiro na no jedda fildi namba karabandi na jedda lenji wajirin na kan biro na ke ne no jedda biran mo ci sida ke bukonna male ojicha ture ijolle sunarra wa tagarsi su wa ojichi su daf ba yesalbata jechu wa ba yolin ture ra wante fi salbata isa ummata fi diyesi agarsi se bisesira milkaina kana ojettu po milkaina kara la mallala ni tokko milkanim tiko kanum tina wa ture yum an len gise e bisesu daf ture ra duga da kubata ture ra arambo yonni e bakana jolli kana e bisisu ummata fukana fi waan baramin ra fudata mo ka waana ra hilala sajidu sana fi waana ra argate rana ra umman ba itigamadeera namnille bilbilan hangamati dugar bajo kale saati alkan ke sagar saati shali natti bilbilan jimmarra ji gare objetto ji adda objette namnige namnille to dufe ede gabille na ka sejira malefi wanuma beynu sanarra addawan taif sanam milkaira kara britinio bri dura fayatu jala fayya ya rabbi rekhni bri argachu nanda unda jala na mota wan qabani yero kanatti ala ali yero amma siga umma nduma beka wan qabani dojirani wa micha ko dagani nebra dabatani namalle kara kanati nakataza isangalati fachum barbada kanaf milkin kara hoji ko ti argamera kara kashi garu homtun juro garu jolle gafa lalu jolle bai baredani uffata wal fakkata uffatani iran dubarti dan bai saganta bareda da kana tojette milki gudda da jide yad ijollen kuno ma carra hoji argachu dandawi ogumma kanammo yero nama biratti dabarsitu hammon gamadde dabarsite carrammo argufin ijollen kun akkasan guddatani fimmo karaban uratto wanne tojette mal tojira in guddan tokko carra manam niga fardi branga male warano ani jolle kana buurara amma gawumut gesisira jiwotam kana gawum suda kan jiwotam kana fudadde wante fi gawumaniru kana boda do argatani sujjechu ndandaw enni guddan ani dallen jise wante sanlen janmo wanada ummata kanati wante fi jollen kun kan ummata kanati ummanni kun mo jolle kana arge wajibanu fi kennu fi ojjechi sun kan ummata kanati kana fi warinu da wacha jiru diras ijolle lenji ani gawomani ji oto kudani fi lenji ankan ittifayeda ma hojjeda da ojjechi sa yacha ojjechi sani jolle ni swai fayedamu wayargatu anis karana dufe nan ojjechi sa karana argaden jolle na kawargatan nan ojjechi sa yachu ya atiga yotikkate wogotan shanan darban kana sibeka finfinne kana kesetti gobe ole gadi magalota
bakka adda adda deemtanii shubbisaa turtanii agarsiisaa turtanii sirbaa turtanii amma immoo torbeenni itti deemnu kuni torbanii goobee fi shinooyyeeti. Kanarratti hammam qophooftaniittu baranammo hangam agarsiisuudhaaf aadaa keenya uummattoota biraatti agarsiisuudhaaf aadaam akkanaa jalqabamee akka kanattiyyuu Finfinnee keessatti isa ta'u magaalota biraa keessatti aadaa keenya agarsiisuun kunoo faayidaa akkamii qaba jettee yaadda akka dhuunfaa keetti? Akka dhuunfaa keenyaatti faayidaa guddaa qaba. Waan qabdu yoo baay'attee kan keessattuu magaalaa gurguddaa kana keessatti yoo agarsiiftu ilaalcha guddaa faayidaa guddaa qaba. Aadaan sun hagam akka guddatuu fi hagam akka bu'aa qabu namni irraa argullee waan baay'ee gammada. Yoo socho'amu namni hedduun waan isaati waan ta'e waan isaa kanammoo sirriitti gaafa argu itti gammada iddoo jirutti jechuudha. Karaa biraa ani waggaa har'aa bara kanaa waggaa shanaffaan natti fakkaata. Waggaa shanaffaa. Goobee adda sirbuu jalqabne akka naannoo keenyaatti iyyoolee jedhama. Akka naannoo gara lixa shawaatti iyyoolee jedhama. Waggaa jalqabaa qormaatatu mudate. Qormaata sunis qormaata guddaadha. Adaamaa irraa jalqabne Adaamaa naannoo Daraartuu Addabaabayii sanarraa jalqabne nuti egaa ayyaana yoo sirbamu biyyattis haa ta'u hunduma kamittis haa ta'u ayyaana masqalaa yoo sirbamu wanti si mudate jedhamee yaadamu hin jiru. Nuti akkuma sirbaa jirru sirriitti ijoollee shubbistoota kana qindeessinee warra akka Bareechaa Baqqalaati. Biraanuu Mul'ataa, Alamaayyoo Dhaabii, Abbaa Baatolasaa, Tasfaayee Baqqalaa namni jedhamus jira. Shubbistootuma Oromoo jajjaboo. Warra jalqabaa sana. Jalqabne ijoollee of jalatti fudhannee jalqabne gaafa sochii kana jalqabnu marfamne poolisootaan. Eessa deemtu iddoo akkanaa deemna maalni wanta kun sirba akkana akkanaati. Meeshaalee eeyyamni keessan eeyyamammaa barbaachisa waa eeyyaanaa sirbuudhaaf baatee goobee biyyatti amma yoo sirbinu ijoollee biyyatti yoo sirbinu wanti gaafatamnu jiru. Namoota fuuldura deeman namoota warra waan kana poolisoota siqanii dubbisan kana hin ta'u jedhanii margaan gaasuus jira. Warra kiingii kana fa'i ijoollee ciccimoodha. Poolisiin nu fudhate ijoollee muraasa gaafa gibbii galchanii hundumtuutu seena. Walumaan hidhamna hundumtuu walumaan hidhamne wanti ta'e haa ta'u. Walumaan gaafa seennu seenanii komaandara dubbisanii maal jedhanii nutis kanan beeknu. Wantichi haaraatti ta'uudhaan jalqaba ta'uu isaatiin. Jalqabas ta'uu danda'a. Yoo immoo baatanii akkasitti karaa cuftanii sochootanii dhibbaan biraas uumamuu danda'a waan jedhuun booda nu gadhiisanii achirraa jalqabne. Achi guyyaa sadaffaa boodammoo gara as Finfinnee dhufnee giddu gala aadaa Oromooti baanee darree masqalaa yookaan masqalaa Addabaabayii jedhamu kana federaalli immoo nu qabe innis xalayaa arma nu gaafate. Xalayaa hin qabnu amma ijoolleen egaa kana artee shinooyyee kawarratti giraayi kun. Ashandaan kun yoo sirbamu. Namoonni biraa yoo magaalaa kana keessatti dhiichisanii xalayaa gaafatamanii hin beekani. Nuun addatti maal gaafatama? Nuumaaf gaafatama maalni wanta Oromoo kun naam jennee gaafa ijoolleen hundumtuu marsitu federaalli baay'achaa dhufe. Gaafa baay'achaa dhufu asitti wanti addaa uumamuu danda'a ogas jedhanii walii bilbilanii nu gadhiisan. Garuu qormaatawwan hedduutu ture egaa. Uummata biraa hoo qormaanni isin mudate jira? Durfaama warra akkasii aadaadhaan naannoo Finfinnee kanarratti namoonni naannoo kana jiran dhufanii aadaadhumaanii goobee kana sirbaa turan Finfinnee keessatti garuu yoo hin beekamu al tokko tokko jibbii fi uummata kana sirriitti hubachuu dhabuuni yeroo tokko tokko hanga fincaan fa'aatti dhangalaasutti balfa adda addaatti gatanii ofirraa ari'utu jira ture. Ammallee wanti baay'een sirrachaa dhufe. Gama uummataa biraan wanni si mudate jira akka chaalenjii. Gama uummataa biraan ammana qormaanni guddaan nu mudate hin jiru. Tokko waa akkaataa nuti socho'anii akkaataa qindaa'een. Qindaa'een sin jedhu
waan wal fakkaataadhaan uffannillee humnillee sirbillee qabannaanillee keellee namootallee waa gochuu barbaadan akkaataatti to'atanuu danda'amu akkasittiin qindoomu. Aadichis akkasuma qindaa'ina barbaada waan ta'eef waanta itti qabattee baatu waan dhimma ulee baadiyyaatti uleedhuma taane qabattee hin baatu. Uffatuma barbaadde uffattee hin baatu waan ittiin baatu qabda waan ta'eef karaa sanaan hin mudanne baay'inni siin jira waan ta'eef inni nu mudates egaa danda'ee dubbachuu baatu malee keessa isaatti waa dhagaa waa dhagaa jibbus jibbuu danda'a. Dhugaadha. Garuu simannaa hedduu gammaduu guddaa ture gammachuu guddaa ture namoonni hedduun inni beekumu kan sifaana sirbuu jira karaa irratti hin beeka waan ta'e waan saate nutti dabalamee kan sirbaa ture jira. Dhiibbaa namna karaa uummataatiin balaaleffannu hin turre. Bara kana ammoo qophooftanitti Shinooyyee fi Goobee kana magaalaa Finfinnee atis amma ijoollee leenjifte qabda ijoollee shantama ol qabda ijoollee kana faa fuutee Finfinnee keessa bobba'uufaa waan akkasii waan yaadde jira bara darbee feestivaala Goobee fi Shinooyyee kan bokkuudhaan hojjetamaa ture hin beekna waan ta'e. Amma bara kana Goobee fi Shinooyyeen akkaataa xiyyeeffannoo guddaadhaan itti deemamaa jira. Achi keessaallee ani ogummaadhumaan qabuu fi sochii namootuma kakaasuu irratti heeramee jira. Innis karaa biiroo aadaaf tuurizimii Oromiyaatiin guddaadha wanta amma yaadamee jiru. Yoo xiqqaate nama kumaa fi ol kan barana sirriitti xiyyeeffatamee jiru. Innis egaa kaayyoo aadaan uummata kanaa akkamitti mul'achuu qaba akkamitti bahuu qaba isa jedhuun. Xiyyeeffannoo olaanaa irraa gadi nutti dhufee isarratti qindeessuu irratti yeroo ammaa kan argamna akkaataa guddaadha jechuun balbala shaniin akkamitti sirbamuu qaba akkamitti hojjetamuu qaba uffanni maal ta'uu qaba qabannaan adeemsillee maal ta'uu qaba isa jedhuun waan guddaatu qophaa'aa jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Milkaa jennee yaadna. Egaa gama shubbisaatiin yoo ilaallu shubbisni wallee Oromoo. Sirboota Oromoo baay'ee isaa bareechuu fi akka gaarii ta'anii gochuu irratti bu'aa qaba jedhee ati hangam walleen Oromoo sababii shubbisaatiin jijjiirameera jettee yaadda? Walleen Oromoo kun shubbii dhabuudhaan waanuma baaqqee wayii ta'a. Guutuu taasisa shubbiin kun jechuudha. Amma fakkeenyaaf. Muuziqaa kiiboordii qofaan hojjetamuu fi beezii liidii diraamii saaksii tiraampeetii waan kanatti hojjettu amma humna qabaaf yoo kiiboordiin hojjettu immoo amma gadi kana isa kan jedhu weelluu kana keessatti immoo weellisaan tokko gaafa weellisu keessattuu sirba aadaa yoo hojjetu sirba aadaa sana kan agarsiisu immoo uffataa fi shubbiidha. Shubbiin naannoon kun sirba aadaa shubbii. Jimmaati kuni Harargee kuni Wallaggaa jettee adda baafattee jechuudha. Moor uffata sanarra immoo shubbisti sun immoo maali isa jedhu ammas shubbisaa irraa argatta. Weellisaa sanarra iyyuu rukuttaa sana shubbii irraa argatta. Namni baay'eenis sirba sana wajjiniin akka inni sirbuuf taasisa. Gama tiiktookii fa'aa maal kanaani akka namni ho'isuuf waan taasisu natti fakkaata. Waan taasisuudha. Sirriitti humna qaba waan shubbisaa kun. Dure egaa shubbisaadha yoo jedhan akkuma jalqaba siin jedhee wanti beekamu jiru. Amma yeroo waggoota muraasaan booda waan qindaa'eetu hojjetamaa jira. Muuziqaa irratti liidaluu nama sanaa irratti walaloo nama sanaa irratti waan qindaa'amee hojjetamu jira. Shubbisaan muuziqaadhaan walitti dhufeenyaa fi dhiyoo qabaa walitti dhufees immoo sirriitti waan hojjetamu jira. Walistoonni tokko tokko akkuma keessanittis shubbisuu eegalaniiru. Eegalaniiru amma. Weellisaa ta'ee shubbisuu yoo laaltu dirqama. Maaliif namni ogummaa kana keessa jiru waan jiru mulu yoo barate bareeda. Waan dhiibbaan qabu. Dhugaadha. Weellisaa hoo jennu beeke weellisaa hoo jennu weellisaan akkanumatti weellisaa san jedhamu. Amma Dooktora Kabajaa Artist Alii Birraa. Weellisaadha yoo jennee fi nama biraa fakkeenyaaf nama reef jalqabu yoo kaastee walqixamti. Namni kun afaan addunyaa muuziqaa addunyaatiin haasa'a. Fi anmoo riitimii
yookaan rukutta rukutta yookaan riitim waan jedhamu kana weellisaan sana eegeen sirbine weellisaa jechuu hin dandeenye. Waan kennameef sana bahuu hin dandeenye jechuudha. Haa xiqqaatu yoo riitimii sana beeke immoo riitim sana keessatti maal barbaachisa? Sochii barbaachisa. Amma biyyoota alaa faranjoota argitu weellisuun shubbisuun dandeessu baay'ee dandeessu wajjin tokkummaa jechuudha. Keenya kun immoo waanta isaan adda godhu jiru. Waanuma keeti aadaa keeti waan ta'e aadaa sana keessatti shubbisuu muuziqaa sana ofitti fudhattee isa faana socho'uu garagaluu riitimii keessa galuun barbaachisaadha. Amma garuu jalqabame. Daansii ammayyaa kana yaaltaa akka. Daansii ammayyaa kana baay'ee miti. Carraagaa waggoota amma kana hojjette kana keessatti weellistoota eenyu fa'aa wajjin inni carraa hojjechuu argatte itti weellistoota gurguddoo keessaas ta'u. Weellistoota gurguddoo keessaa Dr. Kabajaa artisti Alii Birraa jedhamu isaan faana hojjedheera. Taaddalaa Gammachuu, Galaanaa, Ittiiqaa, Hirphaa Gaanfurree, Daawwitee Makonnin, goota keenya weellisaa keenya qaalii kan ta'e Haacaaluu Hundeessaa Jimma Sanaatu hojjete artistoota hedduu Saaliyaa hedduudha. Garuu amma asiin jechuun danda'u baay'eedha. Waan hojjedheera jechuudha waggaa hedduu. Baay'ee isaaniif baay'ina artistoota keenya gurguddoo duuba lafee dugdaa taatee duuba turte kun jechuudha. Egaa shubbistoonni Oromoo hanga barbaachisu carraa baay'ee waan argatan natti hin fakkaatu. Kilabiin Oromoo baay'een hin jiru bakkatti deemanii maallaqa gahaa argatan hin jiru. Miindaan keessan baay'eensaa xixiqqaadha natti fakkaata. Warri qacaramtanii hojjetanii warri kaan immoo carraa baay'ees miti. Warri kiliippis maallaqni isaan kaffalan baay'ee gadi aanaadha. Maali rakkoon shubbisummaa kana wajjin wal qabatee jiru? Keessuma shubbistoota Oromoo biratti kun rakkoodha. Tokkoon fooyya'ee kana caalaa aartii kana keessatti bu'aa buusuu dandeenya jettee yaaddu? Egaa shubbisa Oromoo kana dhamaatii bara hedduu keessatti kan hin argee ana fakkeenya yoo fudhatte nama qarshii 150 hin jalqabe. Shubbisa tokko 150? Yeroo sana muuziqaan hin banamaa amma dhumatti shubbisa. Shubbisaa moolta guyyaa guddaa. Biraan tiraanspoortii sumata of danda'a. Nyaata guyyaa sanaas sumata of danda'a. Hunduftuu 150 keessa jira. 150 keessa jira jechuudha. Amma wal jalaa egaa garanatti finne ofuma keenya. Namoonni nuti muraasti yeroo shubbisa sana jalqabnetu gara kana fidaa dhufe. 150 irraa 200 maangoonu. 200 irraa 250 maangoonu. Yeroo baay'ee uffatuma tokko maangoon uffata birummaan jijjiiru. Gaafa uffata jijjiiruu jalqabnu immoo manni uffata diizaayin godhamu kan immoo arganne. Isaan faana immoo waliigaltee godhannee uffata akkana akkanaa nuu qopheesse uffata akkana akkanaa nuu qopheesse isaan faana socho'uu jalqabne achuma keessa dhufe. Achirraa immoo sochii kana immoo maaliif muuziqaa faana hojjennu? Muuziqaa rukuttaa muuziqaa kana keessatti immoo nuti immoo maaf akkatti hojjennu? Yeedaloo lamaarratti namicha kanaarratti maaf akkatti hojjennu? Keeroogiraafii waan jedhamu kan ofumaaf innee booda. Keeroogiraafar dhaabbii keenya amma akkaataa dhaabbii keenyaa yoo dhaabbannu tokko mul'ata tokko mul'atu rukuttaan gargar yoo ta'e hojii sana buusa. Gara akka walqixxaataa walfakkaataa ta'utti fidaa dhufne jechuudha. Kaffaltii shubbisaati yoo jedhu ilaalchi nama keenyaa baay'een hin galleef shubbisaadhaaf. Shubbiin maal yoo jennu shubbiin aadaa uummata Oromooti. Shubbisaan nama sanaa. Namsi immoo kanuma uummata kanaatu hojjeta. Weellisaanis kanuma uummata kanaatu hojjeta. Garuu ilaalchi jiru ilaalcha shubbisaadhaaf kaffaluu qarshii amma namatti kennite hin gaha waan jedhamutu jira malee. Waanuma shaayii kenniif. Kenniifi akkas. Inni biraas hin jedhaa inni sunis akkasumatti fudhatee jira. Malee maddoo biraa ilaaltu yoo xiqqaate qarshii gaarii amma weellistoota biraa yoo ilaaltu weellistoota naannoo biraa yookaan saba biraa yoo ilaaltu. Amma ati dubbatte naala sii kenna. Maaliif dadhabbii ijoollee sanaa achitti arganii amma sirba tokko yoo fudhatte yoo xiqqaate guyyaa tokko guyyaa lama shaakala goota dursite. Isaaf dadhabbii guddaa qaba. Asii yoo baatee Adaamaatti hojjetate tiraanspoortii kee baastee siree baastee bultee wanni goota. Isa sana namni yaadu xiqqoodha.
akkati sirritti ofitti fudhatee dadhabbii ijoollee kanaa fi sochii ijoollee kanaa baasii ijoollee kanaa nama sirritti hubate nama muraasa. Garuu amma kaffaltiin ijoollee kanaa ammana jedhameetu dubbatamuu baatu namni ofiin beekee gargaaruu irratti jalqabameera. Moor weellistoonni keenyas baay'een ba'anii jiru. Iddoo gaariis namni jiru. Ofuma nu bareechuu ijoolleen kun shubbiidhaan nu bareechuu dubara shubbiin kun immoo kanuma uummata kanaati waan ta'eefi otoo xiyyeeffatanii ofumaa wanti gaarii kaffalameefi waan gaariidhaan jedha. Garuu mana waan kaffaltiidhaan gahaa argatu wanti jedhamu hin jiru. Biyya lafa dhaqxee carraa hojjechuu argattetta? Ani carraa hojjechuu Sudaan. Bara tokko wayii. Sudaan kaartuun deemnee waltajjii wayii guyyaa lamaaf hojjannee deebine. Achii booda immoo bara 2011 chaayinaa Beijing deeme. Muuxannoodha moo olii kennuuf chaayinaa olii. Aartii isaaniitii fi kan keenya wal bira qabu. Kan isaanii waan ta'e fudhanne yoo keenya immoo maal agarsiifna waan jedhu. Chaayinaa subbisiiftani? Naaf deeme malee iddoo biraan deemne. Egaa ati jalqaba wallisaas turte. Wallisummaa kana dandeessa sagalee gaarii akka qabdu nan beeka. Gara shubbisaa kana immoo jirta. I think shubbisaan tokko jira. Abarraa natti fa'a. Abarraa Andaale. Shubbisummaa irraa siin biraa gara wallisummaa kanatti jijjiirameera. Tarii sirneessaa gara wallisaa sagaleetti fa'a arguu dandeenya. Kanaan dura waan hojjette qabdaa yaada akkasii immoo qabdaa? Kana dura nan qaba sirba walloo wayii. Bara 2000. Walliftee sirba walloo? Istuudiyoo galee tanan. Bara 2010 Oromoo Walloo magaalaa Kamisee keessatti baandii mataa isaanii qabu. Leenjii shubbii kanan kennuufi dhaqe. Oromoo Walloo akkuma beektu nama Oromiyaadhaaf uummata Oromootiif quuqama qabanii warra cimoodha. Keenya qofa osoo hin taane Oromiyaa baranna waan jedhanii kaafii jechi as nu barreessaniif asimmoo na erganii ji'a sadiif leenjisee dhufe. Bara 2010 jechuudha. Yeroo sana sirba wayii fudhadhe. Anammoo ogummaa shubbii keessa addan ture kan koo waan jedhu akkan jalqabasii kaase. Kan koo maal dabarsee tanan garana dhufa kan jedhuun kiyyumarra ture malee weellii hin qaba. Abbuu bira galeen jira Adaamaa. Amma moo haara? Kanaaf gara fuulduraatti hundumti keessan gurra keessan qopheeffatanii. Wallee sirneessaa haaraa dhaga'uudhaaf qophaa'uun nurra jira jechuudha. Milkaa isiin jenna. Egaa shubbisa keessatti waan baay'ee gootee saba kanaaf bu'aa baay'ee buusteerta. Gama walleenis yoo dhufte immoo akkati milkooftu abdii guddaan qaba. Milkaa isiin jedha irra deebi'uudhaani. Egaa goobee fi shinooyyee bara kanaas immoo akkasii miidhagsitanii Finfinnee keessatti boqoo ol nu qabdan abdii guutuun sinirraa qaba. Yeroo kee shaakalaa irraa aarsaa gootee dhuftee shoo koo irratti waan dhiyaatteef immoo galatoomii ulfaadhaan siin jira sirneessa. Ulfaadhaanis galatoomii na jira. Akkas. Ifam ATM kanaan qarshii galchuu hin danda'amaa? Baankiin cufamee dhiifatee ibsaan badee jiraatee sichi yaaddoon hin ta'u. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnaati. Baay'ee gaariidha. Faayila kana teeleebiriidhaan naaf kenni. Dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasa'aa suuraa, viidiyoo fi faayila wal ergaa maallaqa shaamuudhaan qodaa. Ammuma teeleebir Super Appii Play Store yookaan App Store irraa buusaatii fayyadama. Teeleebir Itiyoo Telekoom. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya turtiin keenya baay'ee bareedaa fi hawwata shubbisaa sirneessaa waliin kan guyyaa har'aa qabanne akkasumas miseensota duratti goobee sirbuudhaan istuudiyoo keenya kan akka kanatti ho'isanii waliin kan guyyaa har'aa qabanne kanuma fakkaatu ture ayyaana goobee fi shinooyyee gaarii uummata Oromoo maraaf hawwina birraan birraa gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya guyyaa har'aa asirratti raawwatee jira. Torban keessummoota biraa qabannee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa kan isiniif seennu ta'a.
hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa isiniin jecha sagantaa keenya irratti yaadaa fi yookiin akkasumas gaaffii akkasumas immoo ispoonsara gochuudhaan nu waliin hojjechuudhaaf warri barbaadan kamiyyuu karaa lakkoofsa bilbila as jala isinii keenyuun haaloo nuun jechuudhaan gammadaa shoo quunnamuu dandeessu. Hanga torbanitti nama torbanii nu haa taasisu. Nagaatti isiniin jedhu.